Harkaan isii fuudha. Namni dhiifama si godhe ati nama dhiifama godhu didda. Isitamtuu dhiifama naa godhe. Isitam. Wayi naa godhe. Isi wayi naa godhe. Isin dhiifama itti taa'u jirteera. La barbaadu dhiifama akkanaanis. Dhiifama akkam? Dhiifama isiitu hin fadhu re. Katas liimmoo. Hin fadhu. Arraan eeguuf deemta baara. Yoo isi jettee Tabbas lammaffaa bakka bu'ee Isi jetteeti waa'ee nan jee deemu. waan ati itti hin dinne bara. Waa'ee nan godhi jee godhu deemu. Dhiifama iyyee. Ija hawaasaa kana yoo keessa dhiifama naan goone hoggus bakka lammaffaa sana buuftee waan keessa ilaal jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Ashama harka fuunee ilmaan Oromoo kan Muslimaa kan Kiristaanaa kan Waaqeffataa hundi keessanuu baganuuf jiraatan nutis ni jirra. Nagayni Rabbii guddaa bakka isin jirtanitti isin bira haa jiraatu. Dhaamsaasumaan gaa walii dhaamuu hin dhiifnu hanga ramadaana qeeballutti. Onnee teessan qulqulleessaa imaanaan ramadaana eegaa qalbii teessan qopheessaadha. Ramadaanaaf wanni qophaa'an tokkoffaa qalbii fi qopheessitee toobaadhaaf soomuudhaaf akka nuti feenutti osoo hin ta'in akka Rabbiin nurraa fudhutti warra sooman Rabbi nu haa godhu. Anaas isinis warra ramadaana kanarraa qooda fudhatu Rabbi nu haa godhu. Haadha abbaa keenyallee Rabbi urmii nuuf haa dheereessu. Warri haadha abbaan karaa fuula Rabbii deeman warra jannataa Rabbii isiniif haa godhuun isiniin jaa. Urmii barakaa qabdu haadha abbaa keessan ka jiruuf Rabbi haa kennu. Warra haadha abbaa ifii bira deebi'ee gammachuu wajji jiraatu Rabbi nu haa godhu. Soomana kanallee bakka bakka soomannu soomana dhufu inshaallah maatii keenya biratti anaas isinis warra soomanu Rabbi nu haa godhu. Barraan tanaasumaan maal qabattee dhufte yoo jettan kophaa kiyyaan taa'ee haasa'u jira. Kophaatiyyaa miti immoo kunoo nama lama kaameraa duuba ta'a. Namni lamaan kaameraa duuba taa'u jiru eenyuu fi eenyu. Dhiyoo tana guyyaa isiniin ergee ajaja keessan guutee asii deeme deengadda jechuudha. Faraanii fi haayimman afaan guyyaan an deeme Fatiyaan ani quban qabu ilillii mana kana iyyaamtee Hafiizaa fi ililliin Fatiyaan dhiifama walii godhanii dhiifama walii godhuu keessatti Rabbiin nama namaaf dhiifama godhe dilii isaa Rabbi dhiifama godhaaf amma durallee isiniin jechaatiin ture. Obbolowwan kiyya nama dhiifama waliif godheef gammada hedduu gammaddan arkeetiin jira. Galatooma ulfaadha. Nam 4-5 hin ga'u warri achi alatti nuti duraanuu sii jenneen maal taane Fatiyaa Arrabooda harkaatee ilillii leencaa warri achaa turtan la akkas hin ja'amu. Akkas jechuun wal dogoggorsiisu ta'a. Nama wal mufateef dhiifama waliin godhin jechuun ifiifillee if dileessitee nama sanillee karaa malee oofuudha. Malee ilmi namaa dhiifama walii godhaa jira. Nama dhiifama namaaf godhe Rabbiin dhiifama godhaaf. Wallaahi ani isaan lamaanuu haadha mana kiyyaatiif dhiifama isaanii deeggaree kanan jiru. Abbuma fedhee utaanaan nama wal dhabe dhiifama walii goosisuuf haa dararamnu malee wal lolchiisuuf dararamuu keessatti nutillee ni dilooyna. Akkasiin isiniin jechuu barbaada. Ammoo daawwattoonni keenya guutuun hedduu gammaddanii Fatiyaaf du'aa gootanii arkeetiin jira. Galatooma ulfaadhaan isiniin ja'a. Rabbiin dilii teessan hunda dhiifama isiniif haa godhu. Warra gammadee Fatiyaa baga dhiifama gooteef Rabbiin dhiifama siif haa godhu jechaanii ture san hunda Rabbiin guddaan isiniifillee dhiifama haa godhu. Obboleeyyan kiyya galatooma ulfaadhaadha. Namni tokko tokko immoo namni dhiifama hin beekne namaaf dhiifama ni godhanii warri hin beekne argaa ta'e Fatiyaa jettaniis waan itti irriftan hin qabdan yoo feete jalaa deema mirga qabda san. Garuu ammoo namaaf dhiifama godhin namaan jechuun dili. Mataa keetiifillee dili. Kana dhaamsa obbolummaa siif dhaamuun barbaada. Mee namuma namaaf dhiifama godhinaa namaan jiru arga sabuma feetan keessattuu amantii fedhe haa qabaatu. Namni dhiifama namaan godhinaa jiru tokko hin jiru. Garuu namni akkas jiru suni dilaawa Rabbii keetii wajjillee wal dhabda. Argaa ta'e Fatiyaa amma booda
ililliin leencaa maal nama jeefaan arge. Ililliin dirqeen dhuftee fatiyaa dhiifama goosifne ifiif anaa'uu diddee anuu daddabeen dhiise. Dhiifama godhiif jee karadhee daddabeen dhiise anuu. Fedhinnaa isiitiin itti yaaddee dhiifama gooteefi haa galatoomtu haa ulfaattuu rabbi dilii isii guutuu dhiifamaa godhuu fi isin warri itti gammaddan ammoo rabbiin waan isin quban qabneen isin haa gammachiisu. Nama wal dhaba namaa gammadu rabbi isin hin godhini. Nama gammachuun namaa gammachiiftu rabbi isin haa godhu. Duniyaa fi akhiratti isin haa gammachiisuun isin hin jaa. Akkasii asumaan arraan tanaas fatiyaa fi ililliin eega hafiizaa teenyaa waliin ta'anii anuma duubattuu dhiifama walii godhan. Anarraa illee xaaxaa buusan xiqqisho baar maaliif okkotte baar akka duraaniin jiru maal jettan jaartii lama ta waliin feene bulchuurra biitii Itoophiyaa irraa hamtuun jirtu Itoophiyaa bulchuurra hoyyana fakkaatti. Jaartii lama ta wal taan qabne bulchuurra Itoophiyaa san ta gamanaa kaan sibuutu gamasii kaan sibuutu san bulchuutu irra hoyyaadhana fakkaatti. Akkaan ayyaadutti beeku. Hedduu nama cinqa. Lolli mana keeysaa jechuudha. Lolli mana keeysaa hedduu nama yaachisa. San nama bultii ijaaree beekuuf beeka. Amma dura gaafa biftinis tanan ta'in sayyaadan qabnu waan nu yaachisan qabnu rabshaan hin jirtu. Gaafa isaa walii galanii ammoo taanis bakka jirtutti tunis bakka jirtutti salaamtaan bareedduun hedduu jiraatte bifti baar torbaanuma takka deebiti. Baariin gabbatu silaayis xiqqishuma bifa jijjiira malee. Akkasii daawwattoota kiyyaa akkumaan isiniin jee eega fatiyaa fi hafiizaan ililliin waliif fayyan xaaxaan irraa buusanii ammoo hoo eenyuutu hafee eenyuu fi eenyuutu kaameraa duuba taa'u jira. Komentii ala barreessaa otoo na bulu hin jenne. Baharoo eenyuu fi eenyu waliif fayyisuuti. Waliif fayyiseetiin duruu laal uleedhaan hadiida kiyyasan gartanii baakoraa kiyya biyyaa san namaa fi saniini waliif fayyise eenyuu fi eenyu. Lammaffaa fi sadaffaa. Sadaffaan eenyu lammaffaan eenyu. Sadaffaan akkuma jirtanii kootaan asii as ba'a. Lammaffaa fi sadaffaa asittiin kaameraa irratti isinii hima. Ta lammaffaa koo dura. Ta lammaffaati. Bara lammaffaan seemi. Lammaffaa koo. Akkam? Lammaffaan tasliimii ati sadaffaa bara. Eessa? Akkanumatti. Ati akka sadaffaa taateef hin beektu. Laayi dhuftaati. Lammaffaa kootu hin jenne illee kootu hin jenne. Ana illee lammaffaan hin beeku. Keefati lammaffaa isiin lammaffaa. Isin duraanuu osuma isin yaadne hawwaatti. Ammarraa inni si yaama ati eechi deebi. Hin deebi'u. Sadaffaa kootu ogguun jeete kootu. Hin deebi'u maal hin deebi'u. Ana lammaffaan inni beekanii mi daawwattanii. Akkam beekan lammaffaan isii niin dhoyse malee. Eessa dhoyse? Na dura fuute? Eessa? Amma dura. Hin dhageenye daawwattoonnis. Baatii eegaan fuudhe baatii sagalee fi guyyaa sagalee fi sa'a sagalee. Ati baatii meeqa? An baatee kudha lama iyyuu. Baatii kudha lama illee shirree taata. Baatii kudha lama iyyuu. Baatii afurii. Si dura baatii shanii fi guyyaa sagalee fi sa'a sagal qaba. Hanjama jirtaa tapha? Laashaan jama isiin lamaffaadhaa wayi. Kun waan duraan hin beekne har'arraa beeka. Tasliim lammaffaati sadaffaa. Daawwattoota akkanaan jedhe. Daawwattoota beekaa. Wal jijjiirii jaan kalaas. Bakka duraan lammaffaa tasliim sadaffaa jechuun nu qochaate. Isiin sadaffaa taatu tasliim lammaffaa godhii jaan. Akkas taatu na'ii fi akkasitti isii lammaffaa godhe anis akkasii sadaffaa na godhattare. Oggolama katti naqaasu godhe. Kanaas illee dubaan lammaffaa ta'e wayiitti naqa jirta. Amma haara walii galuu barnu innuma hedduutti isiin kalaas lammaffaa. Jaartii lammaffaa ogguun jee tasliim sadaffaa ogguun jeesee. Lammaffaa taate afaan ijooti goote malee lammaffaattiif hin beekare. Manillee akkasii na beekaa jira. Akkasii. Tamamaa lammaffuma keetirra taadhu. Salaamtaa gaafadhaame. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jira jirtu daawwattootaa fi kabajamtoota keenya. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkamiin nagaa fayyadaa jirtanii jirra alhamdulillah. Dhufnee jira kun warra gammachuudhaan eegale gammachuun teenya eegalamtee toftee jirti. Waan gaddaatiin isin dhufuu dhiifne asumaanuu. Ramadaana milkii kafayyaa jaalalaa rabbi nuuf haa godhu. Warra amatu akkana soomanu rabbi nuuf haa godhu. Warra amatu akkana soomanu rabbi nuun godhini. Isii warra amatu akkana soomanu rabbi nuuf haa godhu jette. Warra amatu akkana soomanu miti. Warra amatu balloo tanaa olii keessatti.
gammachuu tanaa olii keessatti haadha abbaa keenya biratti warra akkasii soomanu rabbi nu haa godhu. Warra akkana soomanu nu haa godhuun tullaal waa hedduu if keessaa qabdi. Warra akkana soomanu jechuun ati immoo warra jiraatee soomanu jechuu keeti jelmatti garuu isiin hiika meeqa qabdi. Akkana soomanu jechuun akkuma jirru kanatti kanaa oliis jireenyi illee siinii kanaa gadi sittiin dabarree jechuudha. Waa meeqa if keessaa qaba. Saniifuu warra akkana soomanuumi warra kanarra bal'ootti jireenya gaarii keessatti biyya abbaa keenyaa irratti haadha abbaa keenya biratti isin warra daawwattoota keenya nu daawwatuun ardii Oromiyaa irratti waliin gabbuune wal harkaa wal bilbilaa ana balu jecha warra akkasii waliin soomanu rabbi nu haa godhu. Amma Dubaayii fi eeysa teeysanii kontoraata teeysanii warra nu daawwatu osoo hin taane biyya teenya keessatti kutaa Oromiyaa guutuu keessa warra naannawaa bal'oo keessa soomanu rabbi nu haa godhuun isiniin jaa. Asumaanuu karaa sagantaa teenyaa deebina. Akkumaan isiniin jee haadha manaa xiqqoo fi maal jaa? Haadha manaa xiqqoo fi itti aansi atuma beekatti aansi. Ati guutii bakka sana? Eenyu xiqqoo hundi haadha manaa xiqqoo fi tasanirra xiqqoo tabooda haadha manaa ta'uu deemtu baay'ee takka booda. Amma haadha manaa hin taane. Niin ta'a inshaallah yoo rabbi jedhe. Akkasimi? Akkasii isaan lamaan hin qabadde isinii dhufe hedduu waliin daadachaa turanii yoom maal sin goone isaan hundi kijiban kun waa takka waliin goone osoo waa takka waliin godhin osoo bakka takka guyyaa tokko dhufanii harka walitti hin laatin bahar moggaa isaan lachuu ta'anii dhiifama walii godhuu deeman jaalatanii osoo hin ta'in dirqamanii ante eenyutu na dhiba duraanis Ummu Hamzaa qofaan na dhiba. Dhugumatti isii qofaan na dhiba. Ummu Hamzaa dhiifama ililliif godhi jee hedduun kadhachaa ture. Tiyya san hunda diddeeti fedhinnaa siitiin ati nu jidduu jira eessa wal akkana laalkuna wayyaa rabbiin anuma jaalata nuti waliin yennee wal goonenne yaanne nu jidduu bu'e akkana wayyaa rabbiin anuma jaalata yaa daawwattoota kiyya akka kiyyaa kana rabbiin isinaa jaalatu akkasiin isiniin jira irra guddaan daawwattoonni kiyya dubartoota jaarsa gaarii kaisin irratti hin fuune kaisin cinaan dhalaa biraa akka baaritti hin lallaan akkasii rabbi isinaa kannu akkas feetanii bi aamiinii isaan jechuu ta'an eegi. Azalleen sitti ajeessu dalaanii. Maana ajeessan? Laayi maanatti ajeetu maal naa baarti? Laabi amma kun abaarsaanii kan eegutti hin beeku. Akkana laa kun. Takkas yaadde rabbis ta'u. Ankara tasliimii ka'u. Akkana laa ani jaartuma gaarii hin qabadha akkas. Jaartii dhalaa laaliin jetturra gaarii siin buusee qabadha. Kalaas ammaa baran si jalaa ciike. Akkasii daawwattoota keenyaan ammaa jalaa hiiqee laa kun ofirraa tasliimii tatakkaas hafeettota na biratti na ciika. Amma bakka. Osoo shari'aa eegamtee kudhaa fura santii foosisa garuu. Ati na gome attaadhiis. Akkasii ta fuudha kiyyaatti dhiisaadha. Ani fuudha na dhufnaan numaan fuudha rabbi narraa guutu. Waa'ee fuudhaa jalaa galeetiin jiraani. Ummaa kana dalaa dubbachaa oola daawwattoonni naan injiiniyaa afaan ramadaanaatiin. Dalaan isuma waan jaalatanii rakkoo qabu. Akkana jaalatanii santi jaalata qaban malee hunda gisee bakka takka fite isuma qofaaf fitaare. Namu alaallatu. Deemanii alaallatanii. Bisan dandeenyaan atti kutu. Namni laallatee faata feetu jalaa fuuta. Namni sanitti. Siin akkasii fuudhee kunoo dubbii fiddee gaaga. Amma boodaaf doon asirraa kunoo ragaan habaatee harkaa jira. Harkaa kunoo ifumaaf deemtee dubbii haatee fiddi. Ta namni laallatee fa jalaa fuuta. Laa ana osoo hin ta'in dureenya kaadhima namaa ta'e mitisi. Tanuma lafa jirtu na fuute taganaatiin baanaa. Taganaa maatu si beeksisa anta namni laallatee kan fuudha. Arti qabdiisa isiin dalamaan adda. Maa isiidhaan madura kaadhimaatii fuudhan jechaa turanii. Amma dubbii zambanuu deemtisa. An kaadhima namaa ta'e miti amma tasliimuu maaliif beekta inni fuudhaa keettu. Tasliim kaadhima namaa ta'e miti. Kaadhima abbaa ta'e siin Tasliim kaadhima namaa ta'e miti. Irra deebitaa asiimtu. Maanaa miti ani beeku. Akkam beekta kaadhima namaa ta'uu beekta. Hayyee miti dhis. Dirqiin firraa kaadhima itti barbaadi. Ittiin fide silaa amma dhufe namnummaan jiraate takka obboleessa hojii jiraate akka baar jalaa haftu. Obboleessa kee fuute. Saniifuu hafuun deemtu daawwattoota kiyyaa lafatti dhiifama walii godhanii jiranii ija daawwattootaa duratti dhiifama walii godhame. An akkanatti hin caljeeta alaa harka maradde achi ji'atis as ji'atis. Yoo maal isii godha? Hin godhu yoo hin godhu. Yoo maal hin godhaa? Kaameraa kana dura sin qabalinaan. Na kabalu maal ta'e? Anuu kana gootuun barbaada. Akkasii mi? Siin godhanu.
Anu si. Ay, Reefut. an harka kana dandeen taa'u jira laa hanqa dhiifamu olii gootanii je. Dafee ati ati. Harka Sa illee kaisa dhufu baanna laala sina kaisa dhuf na ngod arallee borulle. sin godhu illee dhiifama. Ati sina ngodi ani sin godhu duba maali dhiifama na Kee godhe maali maal dhiifama? na fidda na godhu batte maal na irraa hir'istaan maali si balleessu duraanuu si ati badii guddooti. Ati badii. Eh? Ati yoo ta'a jaarsana irra laallatee ammoo Data badii qabdu sun anaa miti. amma dhageessee akkam naan jettu. Jaarsa Maal ati na dura nama laallatee sirra laalladee ani sirraan bare sirra bare. Waan gaafa waan amma waan amma dura waan takka waliin goone jettu san ammaan godhee si garsiisa. Maal isii gootaa miti afaan kana sin cabsine. Dhorkiree isii maal godhattisi? Maal goota jila? Hin godhu faadhiifama dirqamatti hin Bara godhu. amma kaameraa fuula dura jirra. Dhaamsi dhiifama naa godhi jeenisi. Godiif dhiifama jaa. Harka Dhiifama ol yaa kanna. rabbi jecha garaa keessa na godhi na godhi. Harkaan isi kana isin harkaan hafuuti? Anu si kan nu hubattee ati na kan nu dara. Hin kannu. Hin kannu. Harkaan isii fuudha. Namni dhiifama si godhee ati namaa dhiifama godhu didda. Isii tamtuu dhiifama naa godha. Isi tam. Wayi naa goote. Isi wayi daa goote. Isin dhiifama ittee taa'u jirteera. Laa barbaade dhiifama akkanaanis. Dhiifama akkam? Dhiifama isiitu hin fadhu ree. Katas liimu. Hin fadhu. Arraan eeguuf deemta baara. Yoo isii jettee Tabbus lammaffaa bakka bu'ee Isi jetteeti waa'ee nan jee deemu. waan ati jettee hin dinne bara. Waa'ee nan godhi jee godhu deemu. Dhiifama ayyee. Yoo Ija hawaasaa kana yoo keessa ati dhiifama naa goone hoggus bakka lammaffaa sanna buuftee kan keessa ilaalu jiru. Ayyee dhiifama buleetti jira kalas godhe dhiifama. Keef dhiifama kana godhi isin jenne. Dhiifama afaanii namaa godha ree kam namaa godha. Aslan dhiifama tasliimitti balleessee beektaati baara. Ija daawwattoota kana matas hin cabsina. Na jabsitu sana ma jabsite malee maa Wallaa waan kana matas hin cabsin. uleen jaasaa mata jaa. Dhiifama amma godhiif dhiifama. As jaa isila choo Dhiifama jeera. ayyee. Akkasi. Dhiifama ayyee. Dhiifama ta'u. Haa. Eegichi biratti. Beekamaayee. Kanas taa'ee farkaan akka nu bitu. Achitti jeeq. Ajeeq. Baay'ee isitti ni ciirqayya. Biratti jeeq. Wal biree qaasin. Wal biree qaas bayi taasilee maalatti. Beekan. Ayyee dhiifama jee. Dhiifama. Keef dhiifama. Keef dhiifama kana. Dhiifama godheef kaatuma maal barbaadu? Maa dhiifamni kana? Akkamittiin godhaa baar? Wallaa kaameraa kana cufee dhugaana wanta kana matas hin cabsin. Incufee disire kamera. Cufi Dhugaa. kaameraa. Maa cufu? Cufi godhuuf dhiifama. Anamu. Isiin godhu. An dhiifama silaa badii Ayyee. qabaa naa goota. Isiin irratti Soomana godhan. Ramadaana. Dhuftee miilarra na dhuftee Yaa miila maal irratti qoftee miti miila Isiin irratti irratti qoftee. godhaa. Miila irratti Musliimiin qoftee. miilarra si qofaa uummati. Akkan fedhin dhiifama naa godhu. Akkanum fedhe. Ati maal? Anda malee jaartii sirrii guddaatti. Jaartii isira guddaa maal? Isin Jaartii- qodhaa jechuutti hin jirtu. Taboodaa deemee. Tasi duraati. Eessa tana duraati? Ati ma dhiifama guni gootaaf moo hin gootu? Dhiifama godheef dhiifama hin ta'u. Kam? Kana kan dhiifama jeeni maal irratti ba'a? Kun dhiifama? Hai maal miila tokko fayyadin duba isii waan ta'udha. Illaa mikirii uummanni siin juusan nama qabdati. Mikirii nama qabu qabu malee hin qabu. Hin gootu ma dhiifama? Dhiifama gootu? Dhiifama godheef baar taa'ee maal barbaadda kanaa dhiifama tasliim. Harkatti haala dhiifama jeeni fi akka nuti deemi. Ay ajaa'ibaati yoo aslan. Akkasi. Ati boodee ol faamna tapha. Hayi tasliim. Tapha gallagaa si keessa. Garuu naati ol faamna deebiin. Bakka dalagaan si keessa. Hayi. Koo tasliim. Ayyee diyo. Kottu koo baar koo. Tasliim koo. Baar. Kot tasliim. Hoo. Tasliim koo. Kotta. Kot dhiifamni hin godhamu. Shaanaa jaarsuma kee qabi ol deebisiree inni qabi. Jaarsa ta'u deebisiree ani siin ol deebisa. Geeffadhu qaayilli keetii minna dura. Dhiifama. Kot. Hin godhiniif. Godhuuf hin deemu wat. Hin godhiniif. Kottu laala jabu. Deemuu ulaamaa ni cufaa Muhammad. Inni hin godhaaf hin jenne deematti ta'e. Aboo. Kottu hawa. Baar koo. Maal hin godhu? Kottu ree. Maal Ati hin gattaa jedhu? deemi tasliim. Bas atumaatu dhiifama godhu jechuudha. Kottu. Maaliin godhaa? Duraan sinaa fe'ati. Wayii Maal si godhu? deemu deema ammas koo. Yalla deemaa. Dhiifama godhiif naan An sababa baariif sababa ramadaanaatiin malee si wajjin Kottu. dhiifama mush daruurii wal gaafadha. Kottu naan si gaafataa kanaas. Kittaa ree. Hin taa'u ni dhaabu dhaabu dhiifama. Ayyee. Biraan kisi godhu jirani. Biraangee mana godhu. Dhiifama godheef dhiifamni takkuma lama ta'an deebi'aati. Dhiifama biraangee mana godhu. Dhiifama kan inni lafa godheef sun maali? Ati haa ammaas godheef naan jettu kan.
Dhiifamni takka Ija dhiifamni daawwattootaa dura dhiifama godhiif isin jiraami. takka dhiifama godhee fi jennaan dhiifamni dhumate gabbuu buraata irraa taa'e. Hin bu'u. Daawwattoota kiyya kun obbaar biraankii ta'ee jira osuma kaameraan isa dura jiruuti dhiifama kaniin lafa godhee fi dhiifama waliin jennee wal dunuggannee waa hunda garaa wal fixannee ammaan tana hin godhuu fi jennaan dhuguma sehee dhiifamni hubbata akka lamantii eewu. Hawaasa fuula dura dhiifama godhennaan ati wanni haasoftu maal irra? Ayya atummaan akkamitti ijaajne Maaliin yaada re'an? wanta akkasitti hin dhageenye. Akkam maal dura dagamaree dhiifama irra jirra viidiyoo dhiifama waraabu jirra. Ayya isin atoo maatu jiraatti dhiifama siin godhee yoo siin jedhee bunaa Intal gootee jirta bari intal jechuun jirta. Kanuma naarsee waan. Jaws karee afaan nagaatiin tasliim dhiifama sii godhee jennee kaameraa maruudha asbaanii kaameraa duratti viidiyoo maruudha. Gizeen fi dhiifama siin godhuu jeesan ati naan godhin maal. Oggusis yaani afaan maanii mi wayi wal dhungannee akka namni dhiifama walii godhu waliin goonee bar. Amma si deebiin godhu lama daballeessitee jirta ati. Ayemoo Si deebii ati amma dhiifama gaafadhu qofatti. amma isin naa dhungattala. Ati dhiifama gaafatan mallee. Na dhungatte. Dhiifama Dhiifamatis. Hangayyatti dhiisi. Kondoo Koon qabu. kottu haa akkasii daawwattoota hordoftoota kiyyaa biraankii ta'anii jiranii ijaartii xiqqoo taarraa xiqqootii fi ijaarsi Xiqqoon isii booda olii dhufteera. amma isuma taarraa xiqqoo. Ammaaf xiqqoon isiidha. Tayisiirra xiqqootii isii olii dhuftii yoo rabbi fidee akkasii daawwattoota keenyaa. Ilillee laboota ni dhufti. Ni dhuftee beekaan si jaabarreessa. Salisi wal kiraa kiraata ni dhuftii fi dhuftuu rabbiitu beeka. Akkasii daawwattoota keenya isaan ni dhufti moo dhuftu haa jedhanii hin dhuftu anis amma dhuftu man jaa rabbiif ni dhufti. Saniifuu kunoo ililli tasliim bahar taanee bakka takkatti viidiyoo isiniif qabannee dhufnee viidiyoo dhiifama isaan lamaan walii godhanii asumaanis lachuun balleessanii jirtanillee dhiifama naa godhan. Dhiifama. Daawwattoota keenya hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.